Ashama harka furii kabajamtootaa fi daawwattoota MS amma tamsaasa kallattii waraana Raashiyaa fi Yuukireen kan yeroo ammaa kana jechuudha tamsaasa kallattii ta'e darbaa jiru isin agarsiisuun barbaada kabajamtoota daawwattoota keenya OMS yeroo ammaa kana akka hordoftan miidiyaa guddicha keessan akka hordoftanii hamma dhumaa nu wajjin turtan affeerraa isinii gooneerra jechuudha. Tamsaasa kallattii loltoonni Raashiyaa fi magaalaa guddoo lammaffaa Yuukireen Kyiv galuuf qondaalonni Yuukireen himan. Biyyoonni lixaa Yuukireeniif meeshaa waraanaa ergaa jiru magaalaa guddoo Yuukireen Kyiv misaa'ila lamaan haleelamteetti Yuukireen loltoota Raashiyaa qilleensarraan ba'uuf yaalaa turan qolachaa bulle jette magaalaa Kyivitti dura dhaabbannaa jabaan waraana Raashiyaa mudate Black Sea irraa misaa'illi Yuukireenitti dhukaafame pirezidaantii Yuukireen USA'n gargaaree baafannaa jennaan diddaan gabaasanii humnoonni Raashiyaa magaalaa guddoo Yuukireen seenan hangaa'onni Yuukireen lammiilee Yuukireen 194 wareera Raashiyaan ajjeefaman keessaa 57 namoota nagaati. UK gamtaan Afrikaa haleellaa Raashiyaan Yuukireen irratti banteen yaadda'uu ishee ibsiteetti. Gabaas kallattii kan yeroo ammaati kun akka nu daawwattan affeerraa isiniif gooneera. Faransaay qoqqobbii Raashiyaa irratti dabarsiteen doonii ishee biyya sana keessaa baafatteetti. Raashiyaa jechuun yeroo ammaa kana jechuudha biyyoota Awurooppaa garaagaraa keessatti jechuudha mormiin yeroo ammaa kana Raashiyaa irratti fi waraana Yuukireeniin dhahaa jiru irratti gaggeeffamaa jiru biyyoota akka magaalaa Lisbon jechuudha magaalaa Portugal magaalaa Lisbon akkasumas immoo biyyoota garaagaraa magaalota garaagaraa keessatti jechuudha mormiin gurguddaan gaggeeffamaa jira akkuma bifa suuraa irratti argaa jirtan kana biyyoonni gamtaan gurguddaan gamtaan Afrikaa gamtaan Awurooppaa guutuun mormii gurguddaa dabarsaa jiru. Kabajamtoota daawwattoota keenya dooniin fe'umsaa alaabaa Raashiyaa ofirraa qabdu qoqqobbii waraana Yuukireeniin hordofee Raashiyaa irratti darbee cabsiteetti jedhamteetti shakkamteetti jechuun ni danda'ama. Magaalaa kibba Yuukireen Noova Kaavaakuk Raashiyaan to'atamteetti. Magaalaan kibba Yuukireenitti argamtu humnoonni Raashiyaan qabamu miidiyaan Yuukireen gabaase. Loltoonni Raashiyaa yeroo ammaa Noova Kaavaakuk qabataniiru. Magaalaan kun xiqqoo taatus iddoo tarsimaa laga Diambar Riiver jedhamutti lafa Kireemiyaa bishaaniin marfamteetti fuulduraatti argamtis. Kantiibaan magaalaa Vildoov Korovaan loltoonni Raashiyaa hojii raawwachiiftuu magaalaa qabatanii alaabaa Yuukireen hunda gaamoowwan irraa buqqisaniiru jedhamus ni argamaa jira. Akka xiinxaltoonni jedhanitti Raashiyaan gama kibbaarraa haleeluun kan milkoofte yoo ta'u iddoowwan biroo kanneen akka Kirees Maayikiloviich fi Meelitoopol qabachuuf sodaachisaa jirus. Loltoonni Raashiyaa magaalaa Yuukireen Kyiv seenan qondaala Yuukireeniin qondaalonni mootummaa Yuukireen loltoonni Raashiyaa magaalaa guddoo lammaffaa biyyattii Kyiv galuu himan. Bulchiinsa naannoo Kyiv Oleg Sangivoy konkolaattonni waraanaa salphaan cabsanii magaalattii seenaniirus jedhamaa jira. Akkuma beekamu mormii gurguddaatu biyyoota Awurooppaa keessaa itti agarsiifamaa jira. Akkuma suuraa irra akkuma viidiyoo irratti argaa jirtan kana ibsa isaaniin dura viidiyoon bahee konkolaattonni waraanaa Raashiyaa daandii magaalaa kaaba bahaa Yuukireen taate Kyiv keessaa osoo deemanii mul'ataniiru. Dawoo keessatti gadhiisanii hin bahina. Humni waraana Yuukireen diina balleessaa jira. Lammiileen nagaan akka daandiitti hin baane jedhanii bulchaan naannichaa. Ministeerri ittisa Yuukireen lola kanaan ala Awurooppaanis nagaa hin taatus jechuun dubbataniiru. Mootummaan Yuukireen diddaa Raashiyaa irratti taasisuu lola egeree Awurooppaatiif taasifamu gochuu himaa jiru. Ministeerri ittisa biyyattii Oleg Rezinov barreeffama dheeraa feesbuukii irratti baasaniin loltuu poolisii ogeessota fayyaa fi lammiileen nagaa biyyattii lola irratti hirmaatan leellisan. Naannoo keessaa ilaalame namoonni baay'een sodaa isaanii injifatan Kireemilaan Mooskoo morkachaa jiru jechuun barreessan ministeerichi. Dabaluunis warreen Kyiv sa'aatii 2 keessatti qabanna jechaa jiru eessa jiru isaan arguu barbaannas jechuun dubbatanii rakkoon akka jirutti ta'us ummatni addunyaa dhiyeenyatti hordofaa sun guyyaa 3tti akka hin raawwanne gargaareera. Kana boodas akkasumas jechuun dubbataniiru. Waraana kanaan alaa fi ummata keenyaan ala Awurooppaan nagaa hin taatu nuun ala Awurooppaan hin jiraattu jechuunis dubbataniiru. Ministeerri ittisa biyya Yuukireen pirezidaantii Yuukireen kan Raashiyaa waraana irratti bante Volodymyr Zelenskiin eenyu? Pirezidaantii Yuukireen Volodymyr Zelenskiin yeroo jalqabaatti TV irratti kan dhiyaate diraamaa walitti dhufee dhiyaataa ture baay'ee beekamaaf nama kofalchiisu irratti akka pirezidaantii ta'e ture. Erga kaleessaatii Yuukireentti
maal haaraa waraanaa akkamiitu baname kan jedhu akkuma argaa jirtan kana jechuudha. Sodaa Awurooppaanonni qabanuun irraa kan ka'e bakkoota garaagaraatti jechuudha waraanni kun akka dhaabbatu mormii gurguddaa akkasumas immoo qoqqobbii gurguddaatu jechuudha biyya Raashiyaa irratti itti gadhiifamee jira. Ameerikaan waraana kanarraa kan ishiin argattu yoo jiraate wanta tokkitti qofa innis ikoonoomii biyya Raashiyaa jechuudha yeroo ammaa kanatti gaccabsite jechuudha akka ummanni isii dursu gochuudha yeroo beekamu yeroo hundaa jechuudha. Ameerikaa jechuun biyyoota lama walitti naqxee biyyoota sana keessaa kan isiin argattu ikoonomiin cabsuudha jechuudha. Sana booda achi kaatee wanta achirraa dhabame biyya sanaaf dabarsuudha. Akkasitti jechuudha Ameerikaan biyyoota lama gidduu seentee jechuudha balaa buufte. Garuu Raashiyaan afaan kee qabadhu jechuun biyyoota Ameerikaas ta'ee Awurooppaa guutuu akeekkachiisuun yeroo ammaa kana biyya addunyaan kun sodaate jedhamteetti jechuudha. Yeroo ammaa kana gara fuula keenyaa dhuftan ta'ee taateewwan ijoo halkan keessaa gama Yukireeniin Raashiyaatti ta'an kunooti. Magaalaa guddoon Yukireen Kiyevitti haleellaa bira mudataa bule. Namoonni kumaatamaa hedduu buufataalee baabura lafaa jalaa keessatti dahoo kan galan yoo ta'u qondaaltonni haleellaa misaa'ilaarraa akka of eegan akeekkachiisan. Miseensi mana marii tokkos Raashiyaan waanuma qabdu hundaan nu haleelti jedhan. Gabaasaaleen kuusaa boba'aa Kiyevin ala akkasumas ujummoo boba'aa Kaarvik keessaa irratti dhoo'insa dhagahamu gama sanaa bahaa jiras jedhaniiru. Uummanni hedduun Yukireen irraa gara biyyoota ollaa kan akka Poolaanditti fa'itti baqataa jiru. Magaalota Yukireen keessatti uummanni qawwee hidhachuuf boombii qaruuraa irraa hojjechuun magaalaa isaanii ittisuuf yaalaa jiru. Biyyoonni lixaa kan akka USA, Jarmanii fi Neezerlaand Yukireeniif meeshaa waraanaa dabalataa kennuuf waadaa galaniiru jedhaniiru. Biyyoonni lixaa baankiiwwan Raashiyaa filataman tajaajila sirna koominikeeshinii baankiin maallaqaas daangaa malee akka daddabartu taasisuu irraa haquuf kunis dhaabbilee Raashiyaan kan sirnoota maallaqaa addunyaatiin adda kutuuf tarkaanfii cimaadhaas jedhaniiru mootummaan biyya Yukireen. Akkasumas abbootiin qabeenya Raashiyaa akka lammummaa biyyoota biraa sirnawaa maallaqaa eessattuu hin arganneef qoqqobbii irras ka'aniirus jedhameera. Ameerikaan Yukireeniin miseensa neetoon si godha jechuun yeroo ammaa kana jechuudha balaa guddaa kan irraan geessisiiftee biyya Ameerikaati jechuudha. Miseensa neetoon si godha jechuun amma immoo erga Ruusiyaan ol kaatee waraana kanatti bantee dudduubatti deebi'ee lola kana sodaatee dudduubatti kan deebi'e biyya Ameerikaati. Garuu biyyoota akka Jarmanii fi biyyoota akka Faransaay, Jarman akkas walii London, Ingilaand jechuudha. waliigaluudhaan jechuudha biyya Yukireeniif akka meeshaa waraanaa erganuuf waadaa seenaniiru garuu hanga yoonaa jechuudha wanti godhame hin jiru. San warraan kan ka'e biyya sana keessa kan jiru meeshaalee Ameerikaan achi keessaa qabdu guutummaan guutuutti Ruusiyaan barbadeessuu eegalteetti jechuudha. Kabajamtoota daawwattoota keenya meeshaa waraanaas ta'ee qabeenyi Ameerikaan achi keessaa qabdu akka nu keessaa bahu jechuun biyyi Raashiyaa jechuudha afaan kee qabii ati eenyuun olii jechuun Ameerikaa afaan qabachiiftee Ameerikaa qofas miti Awurooppaa guutuu afaan qabachiiftee addunyaa afaan qabachiiftuu ta'atti. Akkuma beekamu suuraa irratti argaa jirtan kan akka mormii gurguddaatu irratti adeemsifamaara. Sababni mormiin kun irratti adeemsifamaaruus waraanni sun yoo akka kana itti fufee biyyoonni Awurooppaa garaagarana jechuudha masaanuu ollaa olii kan ta'an kan jibbaa walirraa qaban waraana kana walitti banuuf kana keessa ikoonomiin Awurooppaa ikoonomiin addunyaa cabee garatti bahu dhaba. Kanaaf kabajamtoota daawwattoota keenya waraanni kun akkuma beekamu yeroo ammaa kana jechuudha mormamaa jira jechuudha bakkoota garaagaraatti mormamaa jira. Akkuma beekamu biyyoota hundattuu jechuudha waraanni akkuma hin jaallatamu garuu biyyi tokko immoo biyya tokko ofirraa dabsuuf ofirraa qolachuuf jechuudha waraanatti fayyadamaa kun tarsiimoof ejjennoo bareedaa ejjennoo sirriidha. Garuu waraanni nagaa kana lafaa ol ka'ee waraana namatti dhukaasu garuu sirrii miti akkuma beekamu. Kanaaf biyyoonni kun hundumtuu bakkoota garaagaraa ta'anii hiriira ba'anii lola kana akka dhaabbatuuf waraanni kun waraana addunyaa sadaffaa ta'a laata jechuun sodaachaa jiru jechuudha. Kanaaf Ameerikaan yeroo ammaa kana afaan qabattee mana ofii taa'atti sodaa guddaa qabdus immoo Ruusiyaan
hin deebitu waraanarraa hin deebitu jechuun sodaa qabanus pirezidaantiin Ameerikaa Joo Baaden dubbateera jechuudha. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa waraanni kun waraana lafa jalaas waraana hawaarraas waraana miilaas kan beekamudha. Biyya Raashiyaa jechuun waraana Raashiyaa jechuun waraana guddaa addunyaan kun qabdudha. Meeshaalee oomishan dhoskanii oomishan meeshaalee gurguddaa kan takkaa baheen beekne walitti baasanii jechuudha. Misaa'ila adda addaatiin wal dhaharu biyyi Yuukireen yeroo ammaa kana jechuudha baay'ee miidhamtee jirti. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa kan isin daawwachaa jirtan OMS'dha. Kanaaf waan daawwataa jirtaniif hedduu galatoomaa isiniin jenna kabajamtoota. Yeroo hundumaayyuu akka isin bira ga'uuf immoo kabajamtoota keenya akka like, share, subscribe gootanii nu hordoftan isiniin jenna. Fayyaa ta'aa horaa bulaa ulfaadhaa nuti keessanii isin keenya fayyaa ta'aa.